بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فارون كربي في كيوس في مهوه علي ساوندتي. الحمد لله فارون كربي في كيوس في مهوه علي ساوندتي. الحمد لله فارون من قم كيتي يا إلهي يا فارج الحزن ستر كردين سينا يوسف التسيني آية جاتمي جهد جيساني كنو إسكنا إذ لما فاني كاست لما فاج جود إخواني آية جاتمي تربرا كبجني حمد باب تقود قها إشكيني كودان الرافي كان ساقتين تاني ديبين براغتي دوبين التسيني This is a thunder be anamudanani, ayat jatami, turbafa sajene, hamasajal kamne kasiti nikuni, yagarbota rabbi dagaya dani, nasereza dubi, wala lumanchete, kayusubin fube, ali saundati. Egi hundi jira ahdisa galani, isarati duna, uman sodatini. Hala kanale gi dubira watani mutande moegi jirai yamani ya ilma koda gaha yaqub jirani ne yenami sange sana dababa tani kara kara male akakillanse ne bolge sanin galle gadda jedeni wamti yaqub kana jedu yo betani ijanama tuka yenna danatani jide mode veda moko tikuni وما الإنسان يا رب فليني وما أبنقه سنزاج ديني رب التموم لي وانندك سني مال دندتين قبايا جل جتني إقاسني إركسي غرهر كون كفني غرايا دنبني كم براني كفتي كيوسف فوبي آلي ساوندتي Ahi wanini murte ra olte wa to kol chuda dandeti miti isa to murte sa murte kanisati anjisni ko undani kade isati ammo namni ko barbade rugati isati hirkata inir ko hakati irko mbira abba irkatin kufirti sababa hirkate bawa isa bufti Gotu mana mana yo iti hirkate aisi pokipte ti shirki rajramti kana prabhi gari hirko rugumati sila nabi yaqub walla leti miti inni nabi yida malu iti ifti wanti nirgame shirki valle suti rabbi tube gumsa tenne sairgate Hakarra fagachu hintane dumati kayusubin fube aliza undati. Aluma seinanu bakkabani mani nwajira radovu dandai mitini. Rabbi murte sinani nolu dubbini. Akka hojjetame darbeti akini wamti jarun jiru wanini wassane. Lubbu abba keessa kanat argamnaani waan murtoofte jirtu jecha mul'isani rabbi immoo yaaquubiin jedhee hime inni abbaa beekumsaati hin jiru juhliini waan nuun sabarsiifne jedhuuf waa yaqiini dogongoran qabu kan yaaquub dubbiini dubbiin akka kanaa mul'ate ifaani laakiin danuun namaa kana wallaalani jira warra kufrii keessa laaqamani warra kafarija jira keessu jaamte kayyusufiin fufe aali saundatti horii isa minaan ittiin bitatanii jennaan jirri dhoksaan itti deebisani biniyaaminiin wajjiin horiis deebisanii utuu adeemanuu misraan qaqqabanii aluma seenanuu mootii tundisaani Horicha saaf qobaa hariitu kennanii kunoo finne mucaas hin fidaa jettanii Biniyaaminiin achiin mootiitti kennanii ala harkaa fuudhuu jirri deebi'anii jirreegi bahanii mootiin Biniyaaminiin ahii an obboleessa keetii womaan laphatinii jedhee booda kana sembifachuufani mala malee karaa ana mirgaa huunii
jedhee isa barsiisee kii walii galanii jiratti immoo diqqoo akka kana himne jedhee itti himee as deebi'e inni hojjetaa jedhicha minaan safaranii qodaa jiraa keessa safartuu minaanii dhoksaatiin akka qodaa Biniyaamiinii keessa kaa akka jirri hin baranne hambifachuu fedhe na godha akkanatti kan Yusuf hin fufee aalii isaa hundatti. Booda qunnaan keessaa kaamee raawwatee geggeessa jiraatii mootii marxifate wama jirri yaadan kennee guutee safartuun kaamee kan isaa keessatti jechuun kan Biniyaamiin kan gara haadhaati. Geggeessanii eegii jirri karaa buutee erga mootii keessaa tokko duukaa kaate iyyeetti lallabee ajirri waafete wal duukaa yaartuu dhaabbadhaa dafaati hundi kee hattuudhaa dhaabbuun deeminiiti jennaan hundi na eeguddisee rifatee hundi garagalee maal maaltu dhalate maalinni kan badeeme himaa dhugaatti. Jennaan qunnaa mootii bade simbiratti asiin keessaa namticha deebisee as nutti minaan fe'isa gaalaa tokko isaaf kennamti gaafatamaa nana kana kennuu irratti anatu waasiidha isinii kennuutti kan Yusuf hin fufee aalii isaa hundatti. Hundinuu guutummaa rabbiin kakkatanii nama nagaa ta'uu keenya hin beektanii amanamaa nama gulmii hin hojjenne waan dagatamellee nan fudhate nyaanne horii qodaa keenyaa keessatti gattanii jennaan kun ofinne sinitti deebifne nuhoo nama akkanaa ta'uu hin beektanii attamitti qunnaa hannaaf shakkitanii. Nu dacheerra yaa'u miti badiidhaanii nu minaan bitachuu jennee biyyaa kaane haadhaaf abbaa qabnaa nama dadhabanii abbaan kan keenya immoo kan ijaan jaamanii kanaa jennee dhufne malee nuni taane warra waatu irraa jira beekamanii jechuun deebisanii waan jirri gaafatee kan Yusuf hin fufee aalii isaa hundatti. Alhamdulillah faaruun kan rabbiiti kan Yusuf hin fufee aalii isaa hundatti. Alhamdulillah faaruun kan rabbiiti kan Yusuf hin fufee aalii isaa hundatti. Jarrammas hin himne lammeessaa gaafatee yoommoo argame hoo waa keessan keessatti yoo sobni kan keessan mul'ate ifatti. Maala ta'u murteen gaafa kana taatee akka seera biyya abbaa keessaniitti jennaan jettee jirri biyya kan keenyatti seera abbaa keenyaa kan Yaaqoob keessatti namni waan hannaan harkatti argamte garbicha ta'e hafasa biratti keenyatti akkanaa namtichaan waahate akkanuma sirri nama waa zollomte. Kun seera Yaaqoobii jennaan jiraattiftee kan Yusuf hin fufee aalii isaa hundatti. Gaalli hunda jira walitti qabamee fe'imni kan hundaa irraa bubuufame fattashaan jirarraa dura jalqabamee akka hiilaa ta'uun irratti baramee jennaan hundi jira soba jedhee falme akka hin mo'anneef akkana godhamee kan jira kurnanii eegii ilaalame. Eegii hunda keessaa laalamee dhabamee kan Biniyaamiin booda hundaa ilaalamee qodaan mootii kansaa keessatti argame baasanii kunootii qodaan barbaadamee kanaaf rabbi qur'aana isaa keessatti hime Yusufii nu biraa beekumsi kennamee akka obboleessi isaa biratti hambifamee jennaan qalbiin Yusuf inni dhamaafame akka ragga'uufiif beekumsi kenname utuu sirri Yaaqoob ta'uu dhabame isa biyya Misraa utuu taasifame silaa hin argatu obboleen cinqameef rabbuma tolcheefi qudraan kan isaati kan Yusuf hin fufee aalii isaa hundatti. Rabbi fedhu malee eenyutu beekumsa argata jettanii falqii isaa keessa garii sadarkaa isaa ol fuudhee guddisa
abba fede waanu mi hunda keessa kulli waan beekumsa nama qabu keessa nama qabu jira caala beekumsa isaa abbaa fedhe kenne taasisa dureessa rabba akkuma fedhe eenyutu gaafiisa gaafachuu danda'a maal horka isaa keessa kaan hunda ol godhe imaaniin badhaasa kaan ilmi ballise kennaa fi tolasa kaan addunyaa kenne wajjiniin dhamaasa bakka baasun beeku of duraa tottorsa cima akkanu haasi obbosoo taasisa bareeda akka warqii dhoqqee taasisa gaafa gallii keenyaan galegaa qorinsa isumarra oolaa xinnaate guddate kayyuu suufiin fuufee aaliisa hundatti bara kana booda eegiriifatanii biniyaaminiin ajiin asaa odeessanii ijoollee irraa hilattu beekamtu jedhanii duraan obboleessi Yusuf kan jedhanii hattuu ture gasii beekamaadha inni akkas inni kunis kunoo argitanii Yusufiin hattuudha womti jedhaniin isatu yenna jiru jaraa wajjiniin taabota kaakayyuu kan gara haadhaanii itti waaqeffatu mana keeyyatanii isa jalaa fuudhee caccabsee gatenni irratti jibbaadhaaf gabbaruu isaanii kanaaf obbolowwan hattuu taasisanii hin beekanu Yusuf ardiirra jiraate kan Yusuf hin fuufee aaliisa hundatti. Kanaaf jecha kana Yusufitti manii kanaan Yusufi jedhe hin baranne Yusufis cal jedhee womaatti hin ibsine of keessa deeffate womaatti hin mul'ifne keessatti dubbate hin jedhe jiraani jira lammanirraa isin hin caaltanii ofii ajattanii jira jeessitanii rabbiin beeka womaa isin wassaftanii dhalalattee waman jirre kallaqattanii isas hin dubbattaan hin beeka rahmaanii jedhee dhoksee keessaan dubbata ta'inni garaa bal'ina isaa akka jirrinnaane itti faashagaa kabaji akkaani naafuus keessaan jedha waliin haseenanii dhibee itti machuu jettee isa waamtee kan Yusufiin fufee aaliisa hundatti. Wama jedhu jedhee hundeegi raawwatee boodanaa dhibee fi itti machuu jette yaa ayyuu al-aziz jette isa waamtee mucaa kana fidaa asintu nu kadhatee mucaan abbaa jaarsaa guddaa kan butute qaba ture gasii wajjiniin dubbatee mukuu isa baasaa bara al-tokkitti gad ba'ee hin beeku nutu adii baatee harkaa fuune malee gatii fidaa jettee. Hamma moogii dubbiin akkana itaate iddoo sanam tokko nu keessaa fuudhiiti ija nu jabeessii ija keenya laafte balaan jabaan ammaan kunoo nu mudate hadraa nu gaddisii tolasiif itaati sirraan malti silaa wanti khayrii taate kan Yusuf hin fuufee aaliisa hundatti. Jennaan mootiin arraabbitti maganfadhee tokko badii humnaan isa nagaa hidhe kan haqarran jirre ani immoo maal fedhee kan hojjedhu jettu haqarraa badhaadhee seerri alamarraa waan akkanaat jedhe kan dubbatuun jiru ani immoo maal fedhee jettu maal waanoo isinan gaafadhee nama harkatti qunnaan argameenaan jedhe. Isintu murteesse ani immoo maal jedhee kenne isiniin jedhu kan biraan bifadhe anis gaafa sanaa zulmii hojjetadhe hojii kanaa irraa rabbitti maganfadhe jennaan yaanni jira harkaa faffacaatee kan Yusufiin fuufee aaliisa hundatti. Achi mootichaarraa garaa muratanii qulqullaanii waliin mari'oo jalqabanii jedhee hin gaafate jedhama maqaanii Roobeel ilma Yaaqub jechuudhaan waamanii yaa jedhana jedhee hin irraanfattanii beekaa hin jirtanu isa hadii seentanii mucaa kan koo kanaa akkanaa fiddanii anaan gahuu irratti ahdiinaa seentanii. Yoosin marsan malee balaan kan hin seenee kan deebisuun isaa dhuman danda'amne
yookaan hundi keessaan wajjini numtanii akkan zina malee Yusuf taasiftanii jennaan kakannee fi kunoosin diigdanii fuula itti ba'u hin argadhu ani anasiin sacho'u yoo maaluu jettanii yookaan abbaa koorraa na dhufu eeyyamnii yookaan mootiin mucaa na deebisanii yookaan duuti dhufnaan du'u malee ani asumarran ta'a murteeffate inni hundarra caalaanii murteen kan isaatii kan Yusuf hin hubee haali isaa hundatti. Alhamdulillaahi faaruun kan rabbiitii kan Yusuf hin hubee haali isaa hundatti. Alhamdulillaahi faaruun kan rabbiitii kan Yusuf hin hubee haali isaa hundatti. Ahihi jedhee qurxii kutee hafe asumarraa gara babbaatti deebi'aa hararraa biyyatta lagaltan dhaqaa babbaa biraa jedhaa yaa babbaa Biniyaamiin nu duraa hattuu ta'e jechuun qabamee nu bira jedhaa itti himaa wama argamerraa waan zaahira kana mul'ataa jirurraa ijji hin argaartii yenna sana baraa. Waan itti himamnaan nagaa jirturraa qodaa isaa keessaa qunnaan kaamee jira kan ziqiyaarraa ta'e argame zaahiraa kana qofa beeknaa mul'ataa ifarra waan nurraa fagaatee jiru barbaacharraa eeyyama hin qabnu rabbichuma biraa waan dhokate beekuun isa qofaaf jira isa namaa hiraa ilmi hammataatee kan Yusuf hin fufee haali isaa hundatti. Jidhaa jennaa adii gallusi biratti mucaan kun waataa hin beeknu dhumatti waatuus qabamu sotuma beekneeti tola fuuneen deemnu adii galuu miti hamma immoo hin sobaan kan jettu yoo taate nama misra ture ollaa mootichaatti dubbii kana sobnee dhugaa ta'e isaati gaafadhu hakkakii yookaan naggaadhuti minaan bitatanii galanii asitti jira gaaphuu barii yoo haqaquu jette jirattiin nu wajjiin bitatte as galte mi'attam dubbiin kun jedhii gaafadhuuti ammasitti himuu waan dhokataa miti misra guutuu keessaa dubbiin odeeffamte biyyuun dhagahee ifaadha mul'ate dhugaa dubbataarraa waa sobneetii miti kan Yusuf hin fufee haali isaa hundatti. Jennaan achiin abbaan itti dallananii kanas hin tutolchee malee hin sobdanii dhala laphee keessaa natti odeessaa aartanii akkas hin jettanu mitillee dubbiinii obsuma gaariidhaa booda eegii jedhanii nama waatuudhaa yaaduu miti inni dubbii kana isiin lafaa tolchitanii jazaan hamtuu hamtuu dhuma booda inni kan Yusufii jettee kana hin shakkinii jennaan isaa jedhee kajeella rabbiini hunduma naafiduu hin danda'a inni Yusufii Biniyaamiin Roobeelii wajjiniin kanarratti rabbiin beekaadha yakiini gubaa koo yaaddoo koo dhabe Yusufiini jaalalli saana gugubde keessaani ogeessan danda'a isa harkaa amriini isaan ajajamti wanti taateriini qulqullaa haadhanni waan hiddoo itaate kan Yusufiin fufee haali isaa hundatti jedhee ijoollee irraa fuulaas deeffate jedhee dhibee ofii rabbitti himate ahiyaa yaaddoo koo anatti jabaatte Yusuf arguu dhabuun guddoo ana miite asaa jedhee tuboohu ijji isaa addaatte waa arguu dadhabdee fajajjechi tafte inni himatu of keessa deeffate yaaddoon Yusuf dikkaa malee sadhamaafte jennaan ilmaan isaa isarratti ilaalte gubaasa laalaasaa guddiftee cinqamte walgeessi abbaadhaan yaa abbaa jette rahmatummaa dhumaa laphee isaa baatte waahee Yusuf kanaa utuu irraanfatte rabbitti taganne yaaddoon kee baayyate yaadannoo Yusufiin kunoo dhukkubsatte ati inni ibsu jismiin kan kee hundi laafte siichi dadhabdeetta utuu of rahmatte dhiisaan jettu ammaa duutee of dhabdutti
kanarra obsuutu gaariidha dhugaatti kayyuusuuf hin fufee aaliisaa hundatti. Jecha ijoollee dhiisee irraas deebi'ee yaa rabbi dhibee koo hunda waani ta'e situ anaa beekaa keessi koo boba'ee. Ayyee akka namni dhibee kan koonaa dhagahee gubaa koo yaaddoo koo hunda waani ta'e rabbi kootti maddee anis harka kaa'ee isa tunaa beekaa dhibee koo waan ta'e anuusinitti maan jiru wama ta'ee. Nama kan biraattis kana kana ta'ee jedhee himaan jiru jedhee itti ka'e innanni beekan koo himaaru yoo ta'ee gara rabbichaatti simmaatu ka'e nan beeka rabbii koo waan rakkina ta'ee keessaa na baasee godha kan milkaa'ee yuusuufin siich argee iji koo jata'e ayyee hundi keenya siichi sujuuda saabu'ee. Jechuun waan hin oollee dirqama ta'ee darbeera rabbichaa biraa wama bu'e manaafni hin argee yoom darbaa ta'ee siichi hundi keenya yenna isaa bu'e tafsiisitu mul'ata ifatti kan Yuusuf hin fufee haali isaa hundatti. Ayyee dubbiin kun ta'uu rabbi na barsiisee jiraa hin argitu haala isinitti ibse. Waan sin hin beekinii anatti mul'isee jiraa hin beektanuu kana sin rakkisee hamma naa qoccoluu hundi kan kee dhiisi deemaa naa barbaadaa jedhee itti ibsee obbolowwan isaa as kan mootiin hambise Biniyaaminiif Roobeel kan rakkoo liqimsee misratti sambiifnaan du'a ofitti murteessee jedhee ijoollee hundaa barbaachatti kaase. Rabbitti mul'ifnaan nan argaa kutatee kan Yuusuufin fufee haali isaa hundatti. Yaa ilmaan koo deemaa dubbii yaafadhaa Yuusuuf jiraachuun isaa naammoo ifaadha obbolaasaa lamman wajjinii nan fedhaa garaa hin murinaa rahmanni rabbiidha dhiphoo xiqqoo miti guddicha bal'aadha eenyunuu rahmataa rabbirra fedhaadha. Rahmata isaatu bal'aa diriiraadha kanaaf yaa ilmaan koo isumarraan fedha garaa hin murinaa yoo attan badhaadha ta'uus raamata isaa hundi kajeelaadha yoo kaafira ta'e malee jirra jaadha jerri rahmata isaa irraa fagaataadha booda cinqii namni lamu hoffolaadha kanaaf rahmata isaa nu kajeelaadha cinqiin koonaaf laafa jedhee murteeffadha. Arrabbi irraan fedhaa waan hayri itaatee kan Yuusuufin fufee haali isaa hundatti. Ayyee gantanaa kunoo qur'aana keessatti hin argitu muumin ammoo muumintitti akkatti deebi'an jirri obbolooti yeroo sasadaffaa gara Yuusuufitti dhufanii ta'anii fuulduruma isaatti ta'anii himatan waan jira rakkiftee Biniyaaminiin akka jira deebisutti himatanii boodaa jedhanii haamooti yaa ayyuhal aziz nu rakkanneesitti deebine sadeessaa tokko kan mucaati lammaffaa beelatu ahlii keenya miitee kanaaf meeshaa xiqqoo kan gabaan jibbite namni biraan fuudhuu meeshaa kana taatee dhokkattee moofoftee fokkiftee ajattee isuma fudhadhu adaraa yaamooti minaannuu safarii sadaqaa siif taatii meeshaa keenya kana waa itti makatte jedhee faayibiin isaa akkana mul'atee garaa nu bal'adhu keessaan nu rahmate rabbi mindaa nama waa tola hojjete. Diriirsee kenna akhiraatti kan Yuusuf hin fufee haali isaa hundatti. Alhamdulillah faaruun kan rabbiiti kan Yuusuf hin fufee haali isaa hundatti. Alhamdulillah faaruun kan rabbiiti kan Yuusuf hin fufee haali isaa hundatti. Jecha jira kana eegii dhagahatee Yuusuf yaa jirana jedhee waa gaafate hamma beektaa hundi kan kee waan hojjette Yuusufiif obboleessaa kan gara haadhaatti yennaa sin wallaalaa nafsiyyaan sin moote waan sin hojjechiiftee hin beektuu dhugaatti jennaan hundi jira walitti deebite
waliin jettee uumaa dinqiin mudate jedha hundi jira guddu ajjabamte deddeebite hundi walitti haasofte isa ta'uun beektu kanaaf tasa taate hin gaafanna jecha walumaa mari'atte tari'ati yusufi jettee isa gaafatte ahee an yusufuma jedheetti mul'ate kun obboleessa koo kan gara haadhaati isa simmiitanii jibba akka kootti dubbii jabeeffate jedhee akkanatti hundi hayaadattuuf hojii hojjetamte kan yusufiin fufee aalii isaa hundatti ahee an yusufii bara isa gaafasanii waan itti hojjettan isatti hojjettanii isuma beeriitti isa darbattanii kun obboleessa koo isa jettaniini yaa gurbatti raahiil jechuudha waamtanii rukuttanii akkaan isa cinqitanii isa bana hisdiin kan ariigootanii amma immoo rabbichi kan qabu isaanii kunoo nutti arjoome qananii nu kenne aqiidaa kan keenyaa isa gaayaqiini nu kenne nu tolchee kunoon argitanii balaa keessan hundaa irratti sabrii goone abbaa keenyaan bullee jala cucummaane jaalala isaa guddaa sana sossodaanne isan ni nu jedhee of cinqoo argine isa biratti hafnaan dubbiin kana taate kan yusufiin fufee aalii isaa hundatti isan ni nu jedhee cinqamuuf obsine hamma har'aa turre kunoon argitanii rabbi immoo nama isaa sodaa ta'amane obsa itti dhumee milkeessaadha inni haddas mindaa jira warra isaan bulanii nama sodaa isaa badii baqatanii karaa hifdiif hiqdii irraa fagaatanii karaa toltuu taatee duukaa isaa fiiganii iyyaafataa godaanaasii qabatanii godaanaasii jechuu beekii yaa'insaanii karaa nabiyyoonni irraa deemanii karaa jirri irraa deeman deemtanii fagaatu dhiyaatu warra qabatanii ciiftanu teessanu hirruma turtanii eegii umriin dhumee achitti duutanii jannata seentanii jedhe akhiraatti kan yusufiin fufee aalii isaa hundatti yusuf kana jennaan jarri obboloonii yaa yusuf hisdiidhaaf hiqdiidha qassamne kunoo akhira keessa hundi nu xiqqaanne xiqqeenya mul'ataa rabbitti kakanne ataqa qabatte nu sobaan dubbanne sadarkaa kee hundaa keenyarra rabbiini ol fuudhee si godhee muumina yaqiini nu kana fokkimne nama ajaataane jennaan nuti keessee nu wade kan banne kunoo si duratti kan fokkimne taane soba sobne hundi wajjin hin qabamne biyya lamanitti kan xiqqaan nu taane kan duniyaa haddumaa asitti fokkimne kan biyya akhiraa akkana salphanne nu dhiifama godhii yaa yusuf siin jenne rabboo si milkeesse waharii si kenne nummoo si gattaane hadda duniyaa irratti kan yusufiin fufee aalii isaa hundatti duniyaa irratti hamma yoo anaan xiqqaanne nurraa akka ka'u addaa si kadhanne yoo ati nuunifne nu hariin salphanne fokkifne ibiddaa kan gallu itaane yoo ati nuunifin nuunni suraahmaanii waan garbooliin kan koo walitti godhani dhiibbaa adda addaa jechuun wal miidhanii jireenya duniyaa irratti waan wallaalessanii aninniitu jedhee himeera rabbiini jedhan fuuldura isaa irra dhaabbatanii boohanii wayiwaataa akkaan kadhatanii silaa yusuf garaa laafaan haasisanii dhiifama guutuu isaa irra barbaadanii yusufitti ifnaan hundi aashakanii hin dhaggeeffatanii jecha isaa waan taatee kan yusufiin fufee aalii isaa hundatti alhamdulillaahi faaruun kan rabbiiti kan yusufiin fufee aalii isaa hundatti alhamdulillaahi faaruun kan rabbiiti kan yusufiin fufee aalii isaa hundatti alhamdulillaahi
faarun kan rabbiiti tayyuu suubiin fufee aalii isaa hundatti.